Erga guyyaa gargar baaneeti waanuma si yaadannee fi waanuma si dagadhe seetaami naamani gaafan maqaa kee fakkaatu argu sin yaadadha keessootti wal yaadaa afaanin of sobaa deemnee har'a geenye si dagachuuf yaaluus keessi kun dandeenye seenaa keenya isa darbe tuttuqee kakaasee akka waan maraatuu ofitti asaasee isa tokko hiikee isa tokko foo'aa seenaa darbe yaadadhee kophaa koo taa'ee boo'aa onneen kos na jiilee hojii dhaabde tiruun siin alafaan loftee gatii dhabde jiruun seenaa guddaa qabna kan taane dagachuu wal jaallatti nan beeka onneen keenya lachuu lakkii jaalala dhiisnee funyoo jibbaan hiinu kootumee tokko taana dhiisi waliin miinu jaalalaan jibbamoone yoo taane fakkeenya yoo san yoo imalles galma yaadne geenya naangalee dubbina na enna yaadu ulfaataadha naangalee dubbina na jaalalli dhumee amma lolaaf kaatee mutu jaaftee ansi shakkee akkasiin sinni taatee ulfaataadha amala jijjiirrattee anis beekee qalbii keessi foolatte ulfaataadha farda guluuf hin beekne sakaalaani haalan geedha leenjisu maalaa godhu jaalalli sisinnoofnaan ulfaataadha sossobiin hin deebisu. Erga guyyaa gargar baaneeti waanuma si yaadannee fi waanuma si dagadhe seetaami naamani gaafan maqaa kee fakkaatu argu sin yaadadha keessootti wal yaadaa afaanin of sobaa deemnee har'a geenye si dagachuuf yaaluus keessi kun dandeenye seenaa keenya isa darbe tuttuqee kakaasee akka waan maraatuu ofitti asaasee isa tokko hiikee isa tokko foo'aa seenaa darbe yaadadhee kophaa koo taa'ee boo'aa onneen kos na jiilee hojii dhaabde tiruun siin alafaan loftee gatii dhabde jiruun seenaa guddaa qabna kan taane dagachuu wal jaallatti nan beeka onneen keenya lachuu lakkii jaalala dhiisnee funyoo jibbaan hiinu kootumee tokko taana dhiisi waliin miinu jaalalaan jibbamoone yoo taane fakkeenya yoo san yoo imalles galma yaadne geenya naangalee dubbina na enna yaadu ulfaataadha naangalee dubbina na jaalalli dhumee amma lolaaf kaatee mutu jaaftee ansi shakkee akkasiin sinni taatee ulfaataadha amala jijjiirrattee anis beekee qalbii keessi foolatte ulfaataadha farda guluuf hin beekne sakaalaani haalan geedha leenjisu maalaa godhu jaalalli sisinnoofnaan ulfaataadha sossobiin hin deebisu. Erga guyyaa gargar baaneeti waanuma si yaadannee fi waanuma si dagadhe seetaami naamani gaafan maqaa kee fakkaatu argu sin yaadadha keessootti wal yaadaa afaanin of sobaa deemnee har'a geenye si dagachuuf yaaluus keessi kun dandeenye seenaa keenya isa darbe tuttuqee kakaasee akka waan maraatuu ofitti asaasee isa tokko hiikee isa tokko foo'aa seenaa darbe yaadadhee kophaa koo taa'ee boo'aa onneen kos na jiilee hojii dhaabde tiruun siin alafaan loftee gatii dhabde jiruun seenaa guddaa qabna kan taane dagachuu wal jaallatti nan beeka onneen keenya lachuu lakkii jaalala dhiisnee funyoo jibbaan hiinu kootumee tokko taana dhiisi waliin miinu jaalalaan jibbamoone yoo taane fakkeenya yoo san yoo imalles galma yaadne geenya naangalee dubbina na enna yaadu ulfaataadha naangalee dubbina na jaalalli dhumee amma lolaaf kaatee mutu jaaftee ansi shakkee akkasiin sinni taatee ulfaataadha amala jijjiirrattee anis beekee qalbii keessi foolatte ulfaataadha farda
dagul